Daawwattoota televezyiinii OBS akkam jirtu kun qophii dookumentarii haala waliigala eejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa irratti televezyiiniin OBS qophii dookumentarii qopheesse irratti kan xiyyeeffatedha. Barbaachisummaan madaallii ga'umsa ogummaa akka addunyaatti faayidaa akkamii qaba? Akka biyya keenyaatti faayidaan fi bu'aan isaa maali? Kan jedhuu fi eejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa damee Jimmaa jalatti wiirtuu madaallii pooliteeknikaa Mattuutti argamuun haala madaallii waliigalaa irratti xiyyeeffachuun qophii qopheeffanidha. Hanga xumura qophii keenyaatti nu hordofaa. Obbo Hayilee Indaalee Daayireektara Daarektoreetii Dhimmoota Kominikeeshinii Eejensii Madaallii Ga'umsa Ogummaa Oromiyaati. Biyyoonni kanneen akka Jarman, Filiippiinsii fi Awustiraaliyaa madaallii ga'umsa ogummaa bu'aa irratti xiyyeeffateen baay'ee akka milkaa'an kaasanii biyyi keenyas barnoota leenjiif teeknikaa ogummaa bu'aa irratti xiyyeeffate hojiirra oolchuun ga'umsa ogeessotaa mirkaneessuun bu'aan qabatamaan argama akka jiru kaasee jira. Madaalliin ga'umsa ogummaa biyyoota gurguddoo keessatti keessumaa madaallii ga'umsa ogummaa bu'aa irratti xiyyeeffate kan jedhamuun biyyoonni akka Jarman, Filiippiins, Awustiraaliyaa ittiin ogeessota isaanii ittiin madaalsifatanii sana booda immoo gara gabaa hojiitti bobbaasuudhaan hojii qulqullina qabu maamilaaf yookaan immoo tajaajilaa fi oomisha qulqulluu ta'e fi istaandardii isaa eeggate gabaaf akka dhiyeessan baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Kanuma hubachuudhaan biyyi keenyas akka biyyaatti leenjii barnoota leenjii teeknikaa ogummaa bu'aa irratti xiyyeeffate waggoota gara 17 ta'uuf hojiirra oolchaa turte jechuudha. Achi keessatti immoo madaalliin ga'umsa ogummaa bu'aa irratti xiyyeeffate gaggeeffamaa jira jechuudha. Madaalliin kun beekumsa akkasumas immoo dandeettii fi ilaalcha ogeessotaa madaaluudhaan ga'umsa akkamii qabu kan jedhu irratti ga'umsa ogeessotaa mirkaneessuudha jechuudha. Ogeessonni kun gaafa gara gabaa hojiitti bahan tajaajila kennan yookaan immoo oomishan irratti qulqullinaaf istaandardii isaa kan eeggate oomishuudhaaf baay'ee barbaachisaa ta'uu isaati jechuudha. Akka Obbo Hayileen jedhanitti barbaachisummaa madaallii ga'umsa ogummaa kallattii garaagaraan ilaaluun ni danda'ama jedhan. Inni jalqabaa ogeessaaf faayidaa olaanaa akka qabu kaasan. Barbaachisummaa madaallii ga'umsa ogummaa kallattii garaagaraatiin ilaaluu dandeenya jechuudha. Ogeessaaf maal fayyada? Biyyaaf maal fayyada? Akkasumas immoo indastiriiwwan namoota kana qacaranii hojjechiisaniif maal fayyada jennee yoo ilaalle ogeessa tokko madaalliin ga'umsa ogummaa isaaf tokkoffaa ofitti amanamummaa horata jechuudha. Ofitti amanamummaa yoo jennu ani ogeessa ogummaa kanaati jedhee ogummaa sanaatiin beekamtii gaafa argatu ofitti amanamummaa horata. Itti aansuudhaan sertifaayid ta'a jechuudha yookaan immoo sertifikeetii argata. Kan biraa carraa barnootaa sadarkaa guddinaa garaagaraatiif itti fayyadama jechuudha. Fakkeenyaaf barnoota itti aane barachuudhaaf namni sadarkaa ogummaa tokkootiin hanga level 4tti barate tokko itti aansee barnoota isaa gara digiriitti guddifachuudhaaf yookaan immoo barachuudhaaf dursa ogummaa sanaatiin madaalamee gahoomee ga'umsa isaa mirkaneeffatee ittiin gabaa hojii keessatti hojjete immoo barumsaatti fufuuf isa gargaara. Akkasumas immoo akkaataa istaandardii ta'eef sadarkaa ogummaa irratti hundaa'ee hojii hojjechuuf oomisha oomishuuf tajaajila kennuuf ga'umsa akka inni qabaatu taasisa jechuudha nama dhuunfaaf. Sadarkaa lammaffaadhaan barbaachisummaan madaallii ga'umsa ogummaa industirii faayidaa olaanaa akka qabu kaasanii jiru. Keessumattuu oomishaaf oomishtummaa industirii yookaan warshaalee dabaluu keessatti iddoo olaanaa qabaa jedhameera. Industirii jechuun warshaa jechuu miti jechuudha. Seektara garaagaraa nama gabaa hojii ogeessota qacaree yookaan immoo walitti gurmeessee hojjechiisu kamiyyuu akka seektara keenyaatti industirii jenna jechuudha. Industirii sana keessatti namoonni ga'umsa qaban, namoonni ga'umsa isaanii mirkaneeffatan akkaataa istaandardii taa'eetiin beekumsa, dandeettii, ilaalcha ogummicha barbaadu, ilaalcha sirrii jechuudha. Isarratti hundaa'anii naamusa ogummaa isaanii, naamusa jaarmiyaa sanaa akkasumas immoo naamusa dhuunfaa eeganii akka isaan hojjetan gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaaf fakkeenyaaf ogeessi fayyaa tokko kan nama yaalu yoo jiraate akkaataa istaandardiitiin namaaf fakkeenyaaf amma marfee waraanu yoo ta'e akkaataa kamiin dura maal godhee akkaataa kamiin qoricha isaa walitti makatee deebisee immoo marfee bakka sirrii nama waraanuu danda'a kan jedhu istaandardii keessa ta'a jechuudha. Kanan godhu yoo ta'e istaandardii tokko yoo cabse marfeen inni waraanu sun
namallee lubbuu namaas baasuu danda'a jechuudha. Hangaata kana sensitiif waan ta'eef ogeessi ogummaa isaarratti istaandardii eegee akkaataa istaandardiitiin hojjechuun industirii sanaaf baay'ee bu'aa qaba jechuudha. Sadarkaa sadaffaa irratti barbaachisummaan madaallii ga'umsa ogummaa biyyaaf faayidaa olaanaa akka qabu himameera. Humni namaa ilaalchaan ogummaaf ga'umsaan yoo cime guddina biyyaaf bu'uura akka ta'e ibsamee jira. Akka biyyaattis immoo yoo ilaalle biyyi naannoo keenyas haa ta'u biyyi keenya namni ga'umsa qabu, namni beekumsa dandeettii ilaalcha jedhame sana qabaatee yoo argame akkuma dura kaasuuf yaade oomisha qulqullina qabu ni kenna. Akkasumas immoo tajaajila si'ataa ta'e akkasumas immoo hawwataa ta'e haala istaandardiitiin ni kenna jechuudha. Kun immoo tokkoffaa better service and better quality ni jiraata jechuudha. Kana jechuun immoo oomishaa fi tajaajilli qulqullina qabu akka jiraatu ni taasisa jechuudha. Akkasumas immoo qisaasamni garaagaraa, qisaasamni namaa, qisaasamni qabeenyaa, qisaasamni yeroo akka xiqqaatu ta'a jechuudha. Kun maal akkamitti ta'a? Istaandardiitiin hojjetama waan ta'eef istaandardii irratti hundaa'ee hojiin hojjetamu hundumtuu waan hojjetamuuf qisaasama garaagaraa ni hir'isa. Guddina biyyaa keessatti illee gahee olaanaa qaba jechuudha. Humni namaa yoo ga'uume baay'ee akka jaarmiyaa tokko yookaan immoo dhaabbilee garaagaraa keessatti milkaa'ina yookaan immoo milkaa'ina jaarmiyaa sanaaf gaheen humna namaa parsentii guddaa qabata jechuudha. Naannoo parsentii 60 qabata jechuudha. Kana keessatti namni ga'umsa qabu tokko hin hojjeta taanaan parsentii 60 jaarmiyaan sun akka inni ga'umsaan yookaan milkaa'inaan hojii isaa raawwatu isa taasisa waan ta'eef gahee guddaa qaba jechuudha ga'umsi humna namaa. Kanaaf namni hundumtuu ga'umsaan yogguu hojjetu milkaa'inni jirullee akkasuma daran olaanaa ta'a jechuudha. Obbo Yoonaas Warquu Daayireektara qophii fi kenna tajaajilaa madaallii ga'umsa ogummaa Oromiyaati. Ejensiin mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa madaallii ga'umsa ogummaa qulqullina qabu kennuuf dameewwan 7 saaqee tajaajila si'ataa kennaa jira. Dameewwan 7 jiran keessaa dameen Jimmaa isa tokkodha. Dameen Jimmaa immoo wiirtuuwwan madaallii adda addaa gara 59 of jalaa kan qabu yoo ta'u isaan keessaa tokko kolleejjiin Pooliteeknikaa Mattuu isa tokkodha. Kolleejjiin Pooliteeknikaa Mattuu akkamiin madaallii gaggeessaa akka jiru ilaaluuf supervisionii taasifameen ciminnii fi hanqinni jiru maal fakkaata jennee obbo Yoonaas gaafanneen akkas jedhan. Hojiilee madaallii keenya keessatti madaalliin yeroo gaggeeffamu akka ejensiitti hoggansa ejensii fi hoggansa damee qabannee supervisionii tasaa gaggeessina yeroo baay'ee. Supervisionii tasaa yeroo gaggeessinu supervaayizaraa fi suurtuu madaalliifis gorran busnu. Sababni isaa inni tokkoffaa hojiilee madaallii keenya akkamitti qophaa'aa jiru, ijoollee isaan akkamitti qopheessaa jiru, madaaltonni keenya akkamitti madaallii gaggeessaa jiru, supervaayizaroonni keenya immoo akkamitti madaallii sana overall hoogganaa jiru isa jedhu sana tasuma dhufnee supervaayiz gochaa jirra. Fakkeenyaaf addana argamne asitti waan arganne sun supervaayizaroonni keenya orienteeshinii ogguu kennu bira geenyeerra akkaataa barbaadamu sana orienteeshinii kenne garuu ragaa yeroo sakatta'u akkaataa barbaadamu sanaan sakatta'uu dhabuu sun argineerra, hanqina guddaa argineerra jechuudha. So waan kun fuulduraaf akka sirratu kolleejjiifis dubdeebii kenneerra, supervaayizara keenyaaf dubdeebii kenneerra waan ta'eef akkaataa qajeelfama keenyaatti madaala gaggeeffamu gochaa jirra jechuudha. Akka obbo Yoonaas jedhanitti qulqullina madaalliif inni guddaan madaalaa qulqullina qabuu fi ga'umsa qabu horachuudha jedhan. Madaalaa qulqullina qabuu fi ga'umsa qabu horachuun baay'ee guddaadha. Akka daayireektoreetti keenya hojiin inni guddaan nuti hojjennu tokko madaalaa horachuudha. Madaaltota industirii keessaa industirii wajjin walitti hidhamiinsa gochuudhaan qaamumaan xalayaa deeggarsaa barreessisnee wurtuu industiriin sun madaalaa industirii koo bakka bu'ee madaallii gaggeessuu danda'ee nama ga'umsa qabu filatanii nu kennu. Sanarra dhaabannee madaaltota sana madaalsisnee sana booda leenjisnee gara hojiitti seensisnee jechuudha. Isaanuu madaalamu jalqaba. Madaalamu jalqaba madaalamanii erga goomanii boodadha madaalaa ta'uu kan danda'an. Sana booda madaallii keessaa jalqaba otoo madaalliin gaggeessanii loodingii warra buleeyyii wajjin guyyaa 2 adeemsa madaalliin sun maal akka fakkaatu ilaalu. Sanarra booda madaalaan sun erga mirkaneessee booda ga'umsa qaba of danda'ee madaaluu danda'a. Erga nu jedhee booda sanarra dhaabannee madaallii keessaa akka galu goona gaafa jalqaba supervisionii with close supervision supervaayizaroonni keenya hordofanii akka kallattii agarsiisaa madaallaan sun madaalii akka gaggeessu godhame madaalaan sun cimina isaa daran dabalaa akka deemu gochaa jirra jechuudha. Adeemsa madaallii keessaa abbaan ogummaa isa waan ta'eef industirii sana keessa akkuma koo ga'umsa qabatee hojjechuu qaba jedhee ogummaa isaaf quqamee pilaas leenjii keenya irrattis kakatanii gara hojiitti seenu waan ta'eef kakuu sanarra dhaabataniis hojii waan hojjetanii sun qulqullinaan hojjechuun dirqama isaanii waan ta'eef dirqama ogummaas dirqama lammummaas qabu waan ta'eef haala sanaan kata barbaadamuu sanaan hojjechaa jiru.
darbee garuu madaaltonni tokko hanqina warra qabanis jiru isaan bira yeroo geenyu isaan irratti tarkaanfii fudhachaa industirii isaaniifis xalayaadhaan beeksisaa jirra tarkaanfii karaa waajjira isaaniis akka fudhatamu hojii keenya keessas baasaa deemaa jirra jechuudha. Obbo Corqaa Mokonnin Ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaatti Daayireektara karoora bajata hordoffii fi gamaagama bulchiinsa faayinaansiiti. Madaalamtoota irraa maallaqni haala kamiin akka sassaabamuu fi maallaqni sassaabame immoo akkamiin hojiirra akka oolu ibsanii jiru. Ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa kanaan dura madaalamtoota irraa maallaqni yeroo sassaabamu karaa wurtuu madaallii sassaabama. Karaa wurtuu madaallii sassaabameetu parsantiin 50 gara wurtuu madaallii tokko parsantiin 50 immoo gara eemigootti gala ture. Parsantii 50 gara eemigootti galu keessa kaffaltii supervaayizaraa kaffaltii madaalaa baasii adda addaa tokko ba'ee isarraa kan hafe gara wurtuu gara eemigootti gala ture. Kun immoo yeroo adda addaa wurtuuleen madaallii baasii nuyi baasnu kavarii gochaa hin jiru waan jechaa turanii fi kanaaf jennee qajeelfama haaraan akka ba'u taasifame. Qajeelfamni haaraan ba'ee kun immoo yeroo ammaa hojiirra ooleera. Kaffaltii duraan parsantii 50 ga'ee eemigoo 50 gara wurtuulee madaallii ture amma bakka 3tti hirameera. Maal irratti hirame amma hard skillii, semi hard skillii fi soft copy jennee adda baasnee galii duraan parsantii 50 nuuf galaa ture keessaa parsantiin tokko hard skillii irratti akka galu semi hard skillii irratti immoo parsantiin 15 soft skillii irratti immoo parsantiin 22 akka ta'u ta'ee wurtuuleen madaallii akkaataa baasii isaanii akka uwwisuuf qajeelfamni haaraan amma hojiirra oolee jira yeroo ammaa kana. Maallaqa sassaaban baasii isaanii kavarii akka godhuuf ta'ee nu biratti immoo kan dhuftu parsantiin 1 fi parsantiin 15 fi parsantiin 22 kan soft skill irra nu bira galu hojiilee adda addaatu jira. Nu biratti paakeejii nu biratti baay'ifama. Paakeejiin nu biratti baay'ifama. Riisoom qormaan nu biratti baay'ifama. Riisoo maashiniin ishees argamsanaa bitama. Baasiin adda addaa kan madaallii sanaaf oolu nu biratti baasii ta'eetu hojiin kun itti hojjetama yeroo ammaa kana. Obbo Nugusee Taaddasaatti gaafatamaa ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa Damee Jimmaati. Akka Damee Jimmaatti wiirtuuwwan madaallii idilee 59 kan jiranii fi hordoffii fi deeggarsi cimaanis taasifamaa fi akka jiru kaasanii jiru. Akka Damee Jimmaatti wiirtuu madaallii idilee irratti naannoo wiirtuu madaallii 59 akkas kan qabnu. Sana keessaa immoo kan irratti argamnu kun wiirtuu madaallii isa tokkodha jechuudha. Achi keessatti gayaa'u kallattiidhaan nuti kanarraa asitti argamne namoota qaamolee hojii kana milkeessuu keessatti illee gahee olaanaa qabanuuf wiirtuun madaalliin jira. Madaaltonni hin jiru, supervaayizaroonni nuti akka manaatti ramannu illee jiru waan ta'eef jaraaf deeggarsaaf hordoffii gochuuf jechuudha. Kana jechuun superviizinii tasaatiin utuu jarri illee hin beekin hanqinootni milkaan hojii kana keessatti mudatan tokko ni jiru. San keessatti immoo waan adda ba'an irratti duubdeebiin illee kan kanaan dura kennamaa ture irratti waan akkaataa kanaatiin supervaayizara biratti illee madaalaa birattis wiirtuu madaallii birattis haala sanaatiin irratti argamne waan hanqina mul'atan irratti xiyyeeffannoo kennan akka jarri raawwachuu jechaa keessatti milkaa'inaan raawwatanuuf jechuudha. Qaama deeggarsaaf hordoffii taasisuuti jechuudha. Akka wiirtuu madaallii kanaatti yaa'u ciminoonni jiru baay'een jiraachuu dandeenya. Qabiinsa ragaa madaalamtoota qopheessuu keessatti jechuudha. Piroofaayilii tokkoon madaalamaa piroofaayilii ragaa xumura leenjii jararraa ka'ee tokkoon jara agriimentii dursanii gochisuun sun irratti naannoo wanni jennee furachuu dandeenya jechuudha. Naannoo fakkeenyaaf madaalamaa qopheessuu keessatti egaa leenjii eega xumuree ragaan xumura leenjii isaan jira. Akkaataa sadarkaa ogummaa duraatiin old OECdha yoo ta'e level by level qaamni kun namni kun kan irratti madaalamaa dhufee ragaan isaan qabamaa jechuudha. Piroofaayilii isaa keessatti ni hidhama. Akkaatuma sanaas immoo ragaan xumura leenjii illee ni hidhama jechuudha. Ammatti garuu asitti kan gaggeessaa jirru wal cina gosa madaallii lamman jechuudha. OEC sadarkaa ogummaa haaraa fi moofaatii waan ta'eef akkaataa hoolistikiitiin kan namni madaalamuuf galmaa'e kun gulantaa guddaa irratti madaalamaa jechuudha. San keessatti gaa ragaan amma kan goonu sun akka duraa level by level wanti jennu sun hin jiru waan ta'eef gulantaa guddaa irratti madaalamu leenjii irratti xumure sana qaamni madaalamu kun institutional assessment kan jedhamu hin jira jechuudha. Ragaawwan garaagaraa achi keessatti kan qabamu hin jiru. Haala sanaatiin naannoo sanatti ciminni jira jechuudha. Garuu akka nama wanni jechuu kaasuuf yaalee institutional assessment agreement guutuu irratti jechuudha. Self assessment agreement guutuu irratti xiqqoo qaawwuni jira.
baay'ee isaa achirratti kan kana godhamu maaliif qaamni madaalamu kun ga'umsa isaa mirkaneeffachuuf gara kana gaafa dhufu akkaataa sadarkaa ogummaa taa'itiin jechuudha. Gosa ogummaa sanarratti kompiitansiiwwan gulantaawwan ta'an sadarkaa ogummaatiin ta'an sun jiru waan ta'eef sanarratti hojjetameeti jechuudha. Kan inni itti galmaa'ee madaalamuuf fedhii isaa akkaataa sanaatiin guutee adda baasee gabooddee yaa kolleejiin immoo walitti madaalamuu waan isarraa eegamu akkaataa sanaatiin ba'ateeti gara namni kun galmeessee oofishaalii gara keenyatti sagantaa qabsiisuuf kan dhiyeessu jechuudha. Kana jechuudha naannoo self assessment agreement guutuu irratti hanqinni ni jira jechuudha. Kana jechuun namni sun dursee of madaaluu akka qabuufi. Meeshaaleen gama meeshaaleetiin halluun gaariin jiru gochuu jennaan qophii dursaa jirri taasisan illee bareeda. Naannoo tokko tokkotti fakkeenyaaf naannoo ogummaawwan kun soolistikiidhaan madaalliin kan nama godhatu hanqinni tokko tokko jiraatanis kunis immoo bakka meeshaan sun jiru ergifannaadhaan maaliin jarri bakka buusuuf yaalanni jira. Meeshaatiin hanqinni jireenya ilaallan jechuudha. Obbo Yidina Qaachoolee kun diinii kolleejjii pooliteeknikaa Mattuuti. Madaalamtoota akkamiin akka qopheessan gaafanneen akkas jedheera. Leenjifamtoota qopheessuu wal qabate wiirtuun kan keenya leenjii ogummaa laata ogummaalee adda addaa irratti egaa leenjii kana xumuree booda leenjiin kenname kamiyyuu maagaa'uudhaan dabaalamuu qaba waan ta'eedhaaf ka'umsa ogummaa kanaaf qopheessanii jechuudha. Akkamitti qopheessan jedhu adeemsuma eemgoon barbaadu sanaaniyyuu leenjifamtoota qopheesse akka jarri milkaa'an kan nuti hojjennu akka jarri milkaa'anuuf illee akka jarri milkoofne meeshaalee guutamuu qabu guutunne 100% guutuudha jechuu hin danda'amu. Garuu immoo madaalliidhaaf waan geessisu meeshaalee hundumayyuu muummee irraa qabna jechuudha. Kana malees jalqaba madaalliinuma kanatti dhufuudhaaf jalqabarra meeshaaleen kun jiraachuu dhiisuun ilaalama waan ta'eedhaaf koree madaallii ga'umsa ogummaa akka mooraatti qabna. Jarri supervise godhu even supervisor illee damee sanarraa dhufu dursee waan kana ilaalaa jechuudha. Kanaaf gara sanatti proceed godha waan ta'eedhaaf meeshaalees tuulis haa ta'u maashinariis guutuu qabna waan madaallii gaggeessaa jiru kanarratti jechuudha. Wiirtuun madaallii kun kan inni itti madaalamu yoo xiqqaatee parsantii 70 sagantaa qabate irratti madaalchisuu yookaan ga'umsuu qaba kan jedhu seerri jira jechuudha. Wiirtuun madaalliilee kana illee nu madaala. Kanaaf kana parsantii kan argachuudhaaf cimnee irratti hojjenneeti marsaa tokkoffaa amma yeroo darbe madaalchisnee ture inni gara parsantii 82 kan itti qabnu waan ta'eedhaaf gaariidha. Ijoolleen leenjistootni keenyas immoo ga'oomaadha waan ta'eedhaaf isa haaraa kanarratti fakkeenyaaf holistikii amma reefuu jalqaba fudhachaa jira waan ta'eedhaaf leenjistootni illee dursanii madaalamanii akka jarri warra kan ga'umsu irratti bal'inaan hojjechaa jirra. Kun akka hooggansaatti illee fakkeenya ta'uudhaaf wanti karikulamiin haaraan kun gaafa dhufu namni dafee siistama sana keessa galuudhaaf xinnoo ishee ulfaachuu danda'a waan ta'eedhaaf hooggansi mana keessa jirullee warri ogeessa ta'an siistama haaraa kana keessa akka jarri galee madaallii illee akka jarri fudhatan koomitimentii gaariitu jira mana kana keessa jechuudha. Obbo Addisuu Bunee diinii kolleejjii Baalaataa Mattuuti. Bobbii biyya alaa marsaa 12ffaaf madaalamtoota leenjisnee ga'umsaan baasnee gara biyya alaatti deemaa jiru jedhan. Leenjiin kennamaa jirus leenjii qulqullina qabu akka ta'es ibsanii jiru. Bobbii biyya alaa namoota leenjisnee gaggeessaa jirra. Amma marsaa naannoo 12ffaarra jirra. Madaalamaas jiru ammarratti. Kanaaf qophii kanaaf immoo haaluma jedhameen guyyaa 21 qopheessinee ijoolleen kun leenjii qulqullina qabaate fudhatanii madaalliidhaanis ga'oomanii biyya alaa ba'aa jiru. Baay'inaan kanaan duras 2015 irraa kaaneeti leenjii kana kan jalqabne waan ta'eef kanarratti barsiisonni koomitimentii guddaadhaan maaneejmentiin koomitimentii guddaadhaan hojjettoonnis haala kanaan leenjisnee ga'oomsaa jirra jechuudha. Haala danda'ameen shooppiin nuyi qabnu guddaadha. Maateriyaalotas qabna. Garuu ammarratti kan rakkachaa jirru maateriyaaloonni kanaan dura bara 1994 kan bitamanidha baay'een isaanii. Jala garuu kan sarviisii irratti IMO'n nu guutee isaan leenjisaa jira. Kan kichinii garaa garuu amma jala gaafannee bulchiinsa magaalaa waliinis hojjechaa jirra waan ta'eef nu guutanii isaan leenjisna jennee yaadna. Kanaaf maateriyaalii ammayyaa ta'e standardiin isaa kan eeggate ammaaf qopheessinee hin qabu. Isuma qabnuun garuu
haala danda'ameen ijoollee kana qopheessaa jirra jechuudha. Dargaggoo Gammachuu Gizaachoo Supervaayizara Ejensii Mirkaneessa Ga'umsa Ogummaa Oromiyaa Damee Jimmaati. Hojii madaallii qulqullina qabu gaggeessuu keessatti gaheen supervaayizaraa olaanaa ta'uu ibsuun wiirtuu madaallii pooliteeknikaa Mattuu keessatti akka hanqinaatti wanti ilaalame madaalamtoonni dursanii meeshaa ittiin madaalaman irratti shaakaluu dhabuun akka hanqinaatti mul'ateera jedheera. Hojii madaallii ga'umsa ogummaa gaggeessuu keessatti supervaayizarri gahee guddaa qaba. Olaantummaadhaanis madaallii kana akka gaggeeffamu ni raawwata. Kanaaf supervaayizarri madaallii gaafa gaggeessu qaamota sadii waliin ta'ee ni gaggeessa. Madaalaa, urtuu madaallii fi kan biraarree qaama dhimmi ilaallatu fakkeenyaaf madaalamtoonni irree madaalamuuf ni dhiyaatu. As keessatti gaheen supervaayizaraa olaanaadha. Hojii madaallii ga'umsa ogummaa qulqullina isaa eegsisuu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Innis fakkeenyaaf qaamoleen qooda fudhattoonni kun fakkeenyaaf wiirtuun madaallii bakka itti leenjiin itti gaggeeffamudha. Akkasumas illee bakka itti wiirtuun madaallii yookaan madaalliin assessment centeriin bakka itti gaggeeffamudha jechuudha. Kana keessatti wiirtuuleen madaallii gaheen supervaayizaraa madaalaa waliin ta'uun wantoolee hedduu ilaala. Meeshaalee madaallii barbaachisan sirrummaa isaa jechuudha. Ni ilaalla. Kan biraarree ragaa madaalamtoota madaalliif galmaa'ee dhiyaatan kun guutuu ta'uu isaa supervaayizarri ni qulqulleeffata jechuudha. Madaalamtoonni ragaan isaanii guutuu ta'ee argaman kun madaalliif ni dhiyaatu. Madaalamtoonni ragaan isaanii guutuu hin taane immoo madaallii irratti dhiyaachuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf supervaayizarri dursaa ragaa madaalamtootaa ni qulqulleeffata. Kan biraarree immoo wiirtuu madaalliirraa ragaa meeshaalee madaalliif barbaachisan akkaataa ogummaa sanaatiin akkaataa istaandardii sana taa'eetiin ni ilaalaa jechuudha. Hanqinooleen kan akka self assessment gaayidiin kun hin guutamne jechuudha. Kun xiqqoo akka hanqinaatti ni mul'ata. Karaa maateriyaalii wajjin ilaalchisee hanga ammaatti bareeduma deemaa jira. Ittuma jalqabiirra jira waan ta'eef gara fuulduraattis bareeduma jennee deemaa jirra. Akkuma beekamu kolleejjii pooliteeknika Mattuutti kaalkuleemii haaraadhaan madaallii yeroo jalqabaaf kennaa jirra. Ogummaalee haaraadhaan madaallii kana yeroo jalqabnutti maateriyaalii ni barbaachisa madaallii fi nuti akkaatuma istaandardii keenya nuuf kaayetiin itti deemaa jirra jechuudha. Dargaggoo Saggaayee Qananiisaa madaalaa ogummaa sarveeyingii teekinooloojiiti. Wayita madaallii gaggeessu hanqinni kolleejjota baay'ee keessatti mul'atu meeshaan yeroo waliin deemu dhabamuudha jedheera. Akkaataa ogummaa kanaatti meeshaan amma ittiin madaalliif barbaachisu baay'inaan hanqina qaba. Meeshonni tokko gatiin isaanii baay'ee ol ka'oo waan ta'aniif hanqinni kolleejjota baay'ee keessa jiru rakkoo kanaadha. Rakkoo dhiyeessii meeshaa ammayyaa barbaada. Meeshonni kun gatiin ittiin bitamu miliyoona 7 ta'u. Isaan kana dhiyeessuuf baay'ee rakkisaadha. Garuu iddoo tokkotti meeshaadhuma akka tootaal isteeshinii waan isaan dhiyeessatan faana kompiiset gochuudhaan akkaataa itti madaalaan itti madaaluu taasisama jechuudha. Wiirtuu kana keessa hanqinuma kanatu jira. Meeshaa paakeejiin gaafatu baay'inaan yeroo faana deemu hin jiru. Garuu immoo tootaal isteeshinii akka arginu duuba kana isa tokko qabu. Baay'inaan GPSonni jiru. Wayya meeshaan amma tokko hin jira jennee guutummaan guutuutti ta'uu baatus jechuudha. Dargaggoo Birraatuu Dassaaleny madaalaa ogummaa awutoomotiiviiti. Haala qophii madaalamaa irratti hanqinni jira. Kun ammoo sababii hanqinni meeshaa jiruufidha jedhee jira. Kaa'u ulaagaa saaraatiin yookaan siyaaraa kanaan meeshaan xiqqoo ishee akka Mattuutti ogummaa kanaan hir'ina qaba. Garuu haa ta'uutii har'a kan jalqabne ogummaa saduriitiin jalqabne waldi kaalkuleemiidhaan saaraatiin meeshaan maal as guutuu waan hin taaneen hanqinoota meeshota jiran daabanarraa dhufee as jira. Meeshonni baay'een daabanarraa tiraanspoortiidhaan fidanii as gashanii isa sakattaanee erga inni guutuu ta'e erga mirkaneeffannee booda gana madaaliitti kan seennu jechuudha. Madaaliin gaayoo tiyoorii qaba, piraaktikaalii qaba. Har'a piraaktikaalii kan madaalaa jirru isa ooldiidhaanii boori immoo madaalaan qophaa'ee kan inni jiru. Hundumaa jechuudha. Madaalaan qophii guddaa sensitiif ta'ee jira. Garuu duubdeebii isaa dhumarratti agarra. Xiqqoo qophiin leenjii iddoo biraa wajjin qophiin leenjifamaan qabu haala meeshaas qabatamaa jiru wajjin tattaaffii qabatan malee irrinni meeshaa jira. Gaappii guddaatu jira. Gaappii piraaktikaalii guddaa jira. Maaliif meeshaan guutamee waan hin jirreef xiqqoo ishee qophii isaan godhan wajjin meeshaan xinnoo waan hin ginneef meeshaan murteessaadha madaalliifis waan ta'eef jechuudha. Yeroo madaalii duwwaa fiduu miti kan barbaachisu meeshaan achi fe'amee dhufullee leenjifamaan sun irratti shaakaluun dirqama ta'a. Kanaaf yeroo madaalii irratti maal kan mul'atu nooleejii isaa beeku.
Garuu gara piraktikaatti gaafa seenan xiqqoo isaan rakkisa irratti shaakaluudhaaf yeroo muraasa waan qabaniif kanaaf osoo danda'amee dursanii torbee 2 torbee 3 dura meeshaan sun yoo dhufee gaariidha. Maaliif guyyaa 2 3 dura madaalliin guyyaa 2 kan guyyaa 3 yeroo fudhaqanii ergisaan fidu isaa booda barataan irratti wal gaheedha. Yeroo isin argatu diteelii beekumsa gad erga waan hin arganneef achirratti qaawwi guddaan jira. Daawwattoota keenya qophii keenya haala madaallii waliigalaa ejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa kan damee Jimmaa wiirtuu madaallii kooleejii Pooliteeknikaa Mattuu irratti qopheeffanne kanumaan xumurra. Nagaatti.